harka fuune akkam jirtu daawwattoota keenya bi alaf biyya keessa teessanii kan hordoftanii nagaan keenya bakka jirtan maratti isin haqa qabu isiniin jecha oduu gaggabaaboo guyyaa kanaaf qindeeffanneen isinitti hima. Oduu gaggabaaboo guyyaa kanaa qindeessuun kan isinitti himuwan Tagganyee Daaqaatii hanga xumuraatti nu faana turam. Hidhii haaromsi guddichaa Itoophiyaa abdii lammiilee Itoophiyaa garaagarummaa ilaalcha siyaasaan osoo hin daangeffamin kan qalbii lammiilee biyyattii hundaan ijaaramaa jiru ta'uunsaa ibsame. Hidhii haaromsaa ijaarsisaa 1880 ol ga'ee fi barattoonni yuunivarsiitii nyaata guyyaa isaanii irraa hir'isuun hidhichaaf gumaachuun isaaniis kan dagatamu miti. Qonnaan bultoonni, hojjettoonni guyyaa, daldaltoonni akkasumas hojjettoonni waajjiraalee seektara mootummaa adda addaa dabalatee lammiileen Itoophiyaa biyya keessaa fi biyya alaa waliin ta'uun milkaa'ina hidhaa haaromsaa kanaaf gumaachaa turuun isaanii ni yaadatama. Hidhii haaromsaa guddichi Itoophiyaa abjuu misooma baroota dheeraatii jedhamaa turuun isaas kan dagatamu miti. Yeroo hedduu lammiileen Itoophiyaa dhimma hidhaa haaromsaa irratti garaagarummaa ilaalchaa siyaasaa fi wanneen biroo gara birootti dhiisuudhaan ija wal fakkaatuu fi tokkummaan dhaabbatanii sadarkaa har'aatti kan geessan ta'uun isaallee kan dagatamu miti jechuun BBC'n ibsee jira. Dhimma hidhaa haaromsaa guddicha Itoophiyaatiin wal qabatee Gibsii fi Sudaan fi Itoophiyaa gidduutti wal dhabdeen uumame osoo hidhichi yeroo tokkoof illee hin gufatin hanga har'aatti geggeeffamaa kan jiru ta'uu fi dhimma wal dhabdee biyyoota sadanii kanarratti gamtaa Afrikaatiin ilaalame dhimmi isaanii furmaata kan argamu ta'uu isaa gamtaan Awurooppaa murteessuun isaas kan yaadatamudha. Namoonni dhuunfaan fardaaltota seera alaanii karaa Sudaaniin biyyaa ba'uuf turan 51 naannoo Amaaraa godina Lixaa Gondar magaalaa Gandawaayitti to'atamuu isaanii poolisiin beeksisee jira. Namoonni dhuunfaa kanneen konkolaataa fe'umsaan imalaa osoo jiranii to'atamuu isaanii itti gaafatamaan komishinii qajeelchaa poolisii godinichaa inispeektar Warqee Caannee ibsanii jiru. Fardaaltonni namoota kanneen imalchiisaa turan lama gargaaraa konkolaachisaa waliin to'atamuun dhimmi isaanii qoratamaa jiraachuunis ibsamee jira. Konkolaachisaan yeroof milikusii hanga ammaa kan hin qabamne ta'uu fi hordofamaa jiraachuu isaallee hubachiisanii jiru. Namoonni dhuunfaa 51 seeraan alaa karaa Sudaaniin biyyaa ba'uu fi imalaa turan keessaa 48 dubartoota ta'uun isaaniis himamee jira. Namoonni kunneen fardaaltotaa fi geejjibaa fi maallaqa hedduu kan kaffalan ta'uu isaallee ibsanii jiru. Gabaasaa qorannoo sa'aatii 24 darbeetiin namoonni dabalataa 87 vaayirasii koronaan yoo qabamanii namoonni lubbuun darbee kan hin jirre ta'uun ibsame. Sa'aatii 24 darbeetti qorannoo laaboraatoorii namoota 4,630 taasifameeni vaayirasichi namoota 87 irratti argamuu isaa ragaan ministeera fayyaarraa ba'ee ni agarsiisa. Namoonni haaraan 10 dhibee kanarraa yeroo dandamatanii vaayirasichi yeroo ammaa namoota 10,737 irratti kan argamu ta'u isaati. Namoonni 1,122 wal'aansa cimaa keessatti kan argaman yoo ta'u waliigalaan lubbuun namoota 4,343 dhibee vaayirasii koronaa kanaan darbuu isaati ragaan ministeera fayyaarraa arganne kan mul'isu. Daawwattoota keenyaa oduun keenyaa akkumatti fufetti jira. Gara oduu biyya alaatti gaafa darbinu guyyaa dilbata kaleessaa Indiyaa magaalaa Juupiritti bakakkaan yoo xiqqaatee namoota 11 ajjeesuun dhaga'ame. Namoonni kunneen bakka daawwannaa beekamaa 11 Center MR Front jedhamutti gamoo ol dheeraa irratti ba'uun rooba keessa suuraa kaasoo jiraniiti kan bakakkaan kun itti bu'ees jedhamee jira. Indiyaa keessatti bara 2004 asii giddugaleessaan bakakkaan namoota 2,000 ol ta'an ajjeesuu isaati kan ibsame. Akka gabaasa miidiyaalee biyyattiitti bulchiinsi Raajistaan keessatti sanbata balaa bakakkaatiin namoonni 9 biroon du'aniirusi jedhamee jira. Ministeerri olaanaa bulchiinsaa Ashok Gohelt maatilee namoota balaa kanaan du'anii fi qabeenya ruupii 5,000 yookaan doolaara 6,700 akka kaffalamuuf murteessu isaaniiti kan ibsame. Indiyaa keessatti ji'a waxabajjii hanga fulbaanaatti waqtii roobni cimaan itti roobu ta'uu isaati kan himame. Waajjirri meteorolojii Indiyaa akka jedhutti biyyattii keessatti bara 1960 as balaanee bakakkaa lakkoofsaan namoota du'anii dachaan dabaleera. Kunis bu'aa jijjiirama qilleensaa irraan kan ka'eedha jechuun ibsee jira. Ragaan kun bara 1990 irraa eegalee balaan bakakkaa 30%-40% dabalee jiraachuu isaati kan inni beeksise.
Gara odu sporti tiga fada baru Italianin Inggrisin jifatun championa wanca Europa tati jertim. Tabat mura stadiumi Wembley tial Canada tabat ameni Italianin rukutta ada bayin saatin Inggrisin jifatun championa wanca Europa barakana tati jertim. Tapi cik saati idilen toko kita tumura mun rukutta ada bayin saat Italianin sadifi laman Inggrisin jifatun championa tati jertim. Goli egan Italiani tabata cima dorgomicha yo tau Cristiano Ronaldo tabata galci olana dorgomicha taun badafamani jirom. Egan dawoto ta Kenya odun gagababon yorokana fkinde fanne kanne nanga amma dawotan ture. Odu gagababon yorokana kinde sun si walin kanture antaganyeda kanture kople Kenya fan walin.